7264 ድርሃም ነው። ወደ ኢትዮጵያ ሲላክ 827,264 ብር። ልድገመው፣ 827,264 ብር ከዱባይ የገባ ነው። Uummanni Amaaraa kun laala, uummanni nafxanyaa kun akkanatti ilaal, akkaawuntii irratti buusanii hanganaa bu'ee jaanii kanatti asirraa dhiichisanii jechuudha ni gartan. Uummanni raatiba isaanii jechuudha, damooza isaanii kabaatii takkaa irraa ka'ee waliif ergaa jira. Oromoo harkaan isinii hima. ከሳዑዲ የገባ 26,880 ብር ሪያል ወደ ኢትዮጵያ ሲላክ 805,000 ብር። ከአሜሪካ የተሰበሰበ 35,224 ዶላር ወደ ኢትዮጵያ ሲላክ 3 ሚሊዮን 938,564 ብር። Amaarri damooza baatii takkaa guutumatti irraa ka'eetti uummata faannoo kanaaf ergaa jira. Nuti yoo maal godhaa jirra? Dubbadhaa, nuti maal godhaa jirra? Nuti 100 baafnu nu qocee, 1000 baafnu nu qocee. Uummanni illaa addii tana illaa hangan takka waliif hadooddii, waliif suukanni qaba, wal cinaa dhaabbachaa jira. Nuti hoo eessarraa jirra bika tana? Ni dalaganna, fayya qabna. Ijaa gurra qabna, ni garraas ni dhageenyaas waan deemaa jira. Nuti hoo bikka tana eessarraa jirra, Oromoo? 7 ሚሊዮን 245,128 የኢትዮጵያ ብር ወንድሞቻችን እጅ ላይ አድርሰናል። እናሰማና ከዛ በኋላ እንትኖች እናደርጋለን። Oromoo, viidiyoo tana illaa hanga xumuraatti daawwadhaa, share, share, share walii godhaa. Waan dhugaa jirtuun himu jiraan. Ha kana keessa gammachuu fi jira Oromoo matee maallaqa walitti qabee karaa meessaa jiruu jira. Yaa goonu bika jirtanii du'aayi, du'aayi, du'aayi. Rabbi haa nassaru insha Allahu ta'ala. Ummata Walloo Rabbiin irra aansaas insha Allahu ta'ala. Rabbiin haqa isaanii irratti abbaa haa godhu. Rabbiin Walloo lafa Oromiyaatti haa deebisu. Tana nuu kadhaa obboleen kiyya. Oromiyaadha insha Allah ni taati. አንዴ እሺ፣ እንግዲህ ከ7 ሚሊዮን ብር በላይ በዚች platform፣ ትንሽዬ በሆነች platform እንደተሰባሰበ ይፋ ተደርጎላችኋል። ይህ Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oromoo TV. Subscribe, share, like godhuu hin dagatinaa. Eeyyee egaa maal kana qofa maarree, chaayinaalli Birraa Oromoo TV kan qeeroodhaa fi qarree saba gamtaan kee diina ciree haree itti hirmaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oromoo TV. Yooyyaa, ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu, duraan dursinee salaamtaanni keenya kan onnee irraa burqe barri'ee isin biraa haa geessu hin jenna. Kan muslimaa, kan kiristaanaa, kan waaqeffataadhaa hundi ilmaan abbaa tokkoo onnee irraa isin jaalanna. Arra maal qabattee dhufte yoo kanaan jirtan taate, waa'ee Walloo namuu waan danda'uun gumaacha godhuu ni danda'a jechuudha. Arraan tana as keessatti bikkuma hundattuu gargaarsi Walloo deemaa jira, obboleeyyan kiyya. Gargaarsi Walloo maashaa Allah akkatti fufee jira jechuudha. Rabbiin cinaa nu haa dhaabbatu. Ummata illaa hanga sanyii duguuggaatti irratti oofaa jiran jechuun uummanni Walloo. Ummata leenca maashaa Allah. Du'aayii godhaa bikkeertanii. Takka waan hin dhaamadhuu jira. Bikka meeqaa maallaqni walitti qabamaa jira gargaarsi Walloo jechuudha. Kana keessa bololaan ka'ee jira jechuudha. Bololaan kabalaa keessa balachuu taateefi jira gammachuu. Yaa obboleeyyan kiyya, namni bikka adda addaa irraa maallaqa kan walitti qabdaa jirtan, nama itti kanni tana dalaaladhaa, waan hin taane deemaa jira. Kana keessa namni kana keessa gammachuu maallaqa kana akka nama erguutti jechuudha walitti qabee karaarraa meessaa jirus ni jira. Ilmuma Oromoo ta'e, obboleeyyan kiyya, qaan isinii maal. Walirratti wal jaaraa, akkuma maallaqa walitti fiddaniin walirratti eegaa, walirratti hin dagatinaa. Maallaqa abaluutu geessaa, abalurratti erginee jettanii walirratti hin dagatinaa. Nama itti ergitanis addalaaladhaa, obboleeyyan kiyya. Nama itti ergitanis maallaqa kana addalaaladhaa. Kana keessa gammachuu wali waa qabachuu deemuutu ka'ee jira jechuudha. Ilmi namaa kun kan nama sabboonaa fakkaatee keessaa summii jira, namni dhugaan isinii maal summiidha. Namatti waa ergitan. Har'a Oromoon dhugaadha bikka hundaa kaatee jirti. Maallaqa walitti qabuudhaaf miidiyaa adda addaa irratti iyyaa jiran. Ka kana keessa narratti argaa jee takka maallaqni kun irra bu'ee karaarraa meessaa jiruu jira namni tokko tokko. Nama irra buuftan adda laalladhaa. Walirrattis wal jaaraa. Walirratti eegaa. Kun hammeenya qabu walirratti eeguun waan takka akka isaan bira ga'u ummata rakkina keessa jiru, ummata lola diina afaan nafxanyaa afaan dhaabbatu jiru saniif akka dhaquuf waan kana walirratti eegaatitii kamirratti erginee adda baafadhaa namarratti ergitaniis adda baafadhaa obboleeyyan kiyya. Akkanuma cal jettanii maallaqa hin erginaa. Akkawaantii meeqa maxxansanii jiran nama kamirratti erginaa adda baafadhaatii maallaqa ergitan ergaa maaliif kayoottan taate wanni keessan ka isin ergitan kun bikka gayoo dhugaadhaan ka gahe arkitan taate jechuu gammachuu isin dhufa lamadallee waan kana gargaarsi adda citu jechuu itti fufa hanga walloo walaba baatee bilisoomtutti inshaallah hanga lafti lafa Oromiyaan nuu deebitutti. Tanumaafuu namni kun yoo wanni inni baase bikka dhaqu hin beeyne nama qalbii caba. Qalbii caba ka dheengadda ta kannee takka ka dhiyoo tana hannuu bikka dhaqeen garree kannuu malee je'een nama qalbii caba. Tanumaafuu obboleeyyan kiyya warri amaanaa namaa ifirra qabdan namni hogguu isinirratti erge amaanaa bakkaan nuu ga'a. Amaanaa walloof deemtu bikkaan ga'a. Ummata diina dura dhaabbatu jiru san ummata soomana rabbiitiin osoo ni furran jenne beelaa dheebuudhaan diina dura dhaabbatee diina san dhahu jiru san bira haa ga'u wanni isin guurtan san bira haa ga'u saniif deeggarsa haa ta'u rasaasa haa bituuf meeshaa haa bituuf qoonqoo haa bituuf namni kararratti nyaachuudhaaf hin ergine ummanni waan kana namuu bikka kana waan kana laffee fide obboleeyyan kiyya namni waan kana nyaachuudhaaf ilkee qarattanii jirtan sabboonaa fakkaattanii ummata walloo cinaan dhaabbattan jettanii wannin karaarraa meessuudhaaf illee qalbii keessaa qabdan rabbii guddaan isinitti haa arku insha Allahu ta'ala summii isinitti haa ta'u maalleen isin karaa kanarra meessanii bikka hin taane geessan taate summii isinitti haa ta'u maalleenni kun ummanni kun beelaanii diina dura isinii dhaabbachaa jira. Arra walloon mataa isii bichaadhaan loltu hin jirtu. Lafa isii bichaadhaan loltu hin jirtu. Oromiyaa guutuu bikka buutee lolu jirti walloon. Maashaa Allah. Rabbi mataa haa bulchu ummata. Ummata arraan tana akkanatti qoma dhahatee jechuudha. Oromiyaa guutuu bikka buuna je'ee diina dura dhaabbatee diina isinirraa ittisaa jiru kana. Hayaa maallayni hogguu isin rabbi haraameessitan yoo taate Mee hayaa amantiin eessa jirti? Warri kanaa ni jirtan. Isin beeynaas namni waan kanaaf jettanii ori'u jirtan maallaqa walitti qabdan jettanii laal maallaqni bikka takkatti wal dhufu bikka hundaahuu bikka irratti ergamu beekuu qabna. Bikka maallaqni kun dhaquus beekuu qabna. Bikka inni dhaqu viidiyoo waraabtee abalu kana dheeyxee dookmantiin jiraachuu qabdi. Akkanuma maallaqa ni erginettanii hin guurinaa. Maallaqni wanni hundinuu kara qaba. Karaa tolchanii jira. Yaani akkawantiin itti ergamtus qophooytee jirti. Akkaman namni ganda keessa yaatanii yookiin maallaqa wallooyacha guurrettanii ganda keessa kaataniis yoo isin cubbuu kayaatun taate inshaa Allah galman geessa yoo cubbuu kayaatan taate. Yoo ka dhugaa yaatan taate arra walloon san dhiini ilmaan walloo isin quuqee kayoo lafaa kaatan taate itti milkooytan inshaa Allah waan san yoo bikkaan geessan yoo arra cubbuu yaatan yoo waan kana karaarraa meessinee ifii ittiin gabbannaa ka jettan taate inshaa Allah ittiin milkooytanii itti khasaaru teessan waan guurtan amaanaa bakkaan ga'a. Ummata asiitii miti ka biyya alaa jirutu hundumaaf hin dhaamu jira. Namni waan kana keessa irraa milkooyinaaf deemu milkiin teessan hin jirtu kasaartan. Namni dhugaa saniif lammii isaatiif dhiiga isaa ka gannaqamu jiru kana hadoodee lafaa ka'ee waan kana wali qabu jiru itti milkaa'e dhugaa sanii wali qabu jiru jechuu. Mush yaa'anii tanarraa fuudhu dhiiste isaatu itti guutee ka ergu yoo taate namni san dhuguma itti milkaa'een ja'a. Obboleeyyan kiyya waan kana caluma jettanii guuruu mitii irra wal godhaa. Irra wal godhaatiitii maallaqni kun eessa gahee eenyurra wali qabamu jira hattaa yaman keessa irra nuti ka yaman keessa jiru eenyurra wali qabamu jira eenyurra maallaqni kun wali qabamu jira beekuu qabna eenyurratti ergamu jira beekuu qabna maallaqni kun eessa gahee ummata san bira gahee beekuu qabna. Akkanuma wanni karaa irraa meessan hin jirtu. Warri biyya alaa jirtanis, warri Suudii jirtan, warri Ishiyaa bikka adda addaa jirtan jechuudha. Namuu irra wal godhaa maalleenni keenya kun kabaafne irra wal jennee kabaafne kun eessa gahu jiraa jala qoradhaa jala deemaa akkama cal jettaniin kaninaa. Eessa deemu jiraa adda baafadhaa namatti kantanis adda baafadhaa kannaa. Arra'oo xiqqoon isin kantan tun guddoodhaan isinii deebite inshaallah. Baatiin baatii araaramaati. Baatii kabajamtuu baatii 12n keessaa takkittii jabduu nu dhuftu ta kadhaan lafa hin buune ta ibaadaan bikka qabdu ta quraanni keessa bu'e. Sadaqachuun bareedaa baga sadaqattan garuu namatti kannitan waan kana adda baafadhaatitii kannaa. Hin kanninaan jenne kannaa gargaaraa lammii teessan namatti kannitan adda baafadhaatti kannaa eessa gahee jala deemaa. Illaa hanga bikka maallaqni kun bikka gahu gahutti bikka barbaannu san hanga gahutti jala deemaa waan keessan jalaa lafinaa. Nama kannitanii hin irraafatinaa. Hin dhiisinaa. Isinii kannee jala deemaa eessa gahee maallaqni keenya mee eessa jiraa mee eessa bu'ee jala deemaa irra wal godhaa akka maallaqa deemtanii guurtaniin irra wal godhaa maallaqni kun meeqaa guuramee meeqaa abalu biriiraa meeqaa abalu biriiraa jechuu beekuu qabdan. Hanga abalu jiru bira jiru beeku qabdan hanga ergitanis beeku qabdanii jechuudha. Maaliif arraan tana tokko tokkoo jira namni dhugaan isin hima Oromoo. Hattuu tokko tokkoo jira ka ganda keessa ka'ee walloof maallaqa wal qabna je'ee kara kana hochiisaan agarra. Oromoo tiyya naqaan isin hima. Tan balaan tun gammachuu balachuu taatuuf dilaa jira ilmi namaa. Ilmi namaa kun wal keessa. Nama gara baqeetii jira gara bal'aa warra garaa bal'atu jira. Ka ummata kana cina dhaabbanna je'ee Dhiiga keenya kanaaf dhaabbanna jee maallaqa walitti qabee maallaqa muru yookiin maallaquma sanuu dhabamsiisu jira namni. Irra wal godhaa maallaqni bikka guurametti irra wal godhaa. Nuti isan gahan deenyutti itti jirra. Irra wal godhaa eessa gahaa haa beeknu maallaqni. Eessa gahee maallaqni kun eessa dhaqaa ummata san harka nuu seenee moo hin seenne maal nuu bitee fi beekuu qabna. Rasaasa nuu biteef moo qoonqoo nuu biteef moo eessa cufee maallaqni keenya kun jennee beekuu qabna. Maal nuu godheef beekuu qabna. Arraan tana ka kana keessa ittiin milkaa'uudha ka'ee fi fiigu jiru jira ka duraanuu waan takka Oromummaan taatee waan qabne. Obboleeyyan kiyya kaan akkanaatiif gammaddan jiraatte yoo taate laal Rabbii guddaan isin haa qabuutiitii. Ummata soomanaan agabuu beela roobaa caamaa aduu hin jenne ka diina dura dhaabbatee lubbuu isaa kannee lolu jiru Oromiyaa guutuudhaaf ummanni kun ibbichaaf lolu jiran seenaa Oromoo. Ummanni Walloodhaa Oromoo guutuu bikka bu'ee lolu jiru. Arra ummanni kun achi cabse taanaan Oromoo guutuu yaa weelakum isinii dhumatte ummata kana cinaa dhaabbadhaa. Ummata kana cinaa baabbadhaa irkootaaf, dalleetaaf hanga dandeettii seessanii maa dhibban taane, maa 50 hin taane hanga dandeessan wali fidaa Oromoo. Wali fidaa maaliif xuuxxoon 50 nam tokko baadhaa jaan nam 50 taphaa jaan tanaafuu nama dila kana nuti arraan tana galaana alhamdulillah namni galaanni kun hanga danda'u dandeettii isaa yoo fide ummata kana cinaa ni dhaabbanna. Ummanni Amaaraa kun laalaa ummanni nafxanyaa kun akkanatti ilaala akka waan tiirratti buusanii hanganaa bu'ee jaanii akkanatti asirraa dhiichisanii jechuudha ni gartan. Ummanni raatiba isaanii jechuudha damooza isaanii kabaatii takkaa irraa ka'ee waliif ergaa jira Oromoo maqaan isinii hima. Amaarri damooza baatii takkaa guutumatti irraa ka'eetti ummata faannoo kanaaf ergaa jira. Nuti hoo maal godhaa jirra? Dubbadhaa nuti maal godhaa jirra? Nuti 100 baafnu nu qocee? 1000 baafnu nu qocee? Nu qocee? Ummanni illaa addii tana illaa hangan takka waliif hadooddii waliif suukannii qaba wal cinaa dhaabbachaa jira. Nuti hoo eessarraa jirra bika tana? Ni dalaganna fayya qabna. Ijaa gurra qabna ni garraas ni dhageenyaas waan deemaa jira. Nuti hoo bikka tana eessarraa jirra Oromoo? Oromoo viidiyoo tana illaa hanga xumuraatti daawwadhaa share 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 walii godhaa waan dhugaa jirtuun himu jiraan. Ka kana keessa gammachuufii jira Oromoo ta'ee maallaqa wali qabee karaarraa meessaa jiruu jira. Wanni kanaa kun nurraa dhaabbachuu qabdi. Wanni saba keenyaa guurame saba keenyaaf ga'uu qabdi bikka barbaannu san nuuf ga'uu qabdi. Tanumaafuu yaa obboleeyyan kiyya isinillee dheeradhe hanga viidiyoo biraa qabannee walitti dachaanutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu bikka jirtanii du'aa'ii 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 walloodhaa godhaa halkanii guyyaa kachi jiru lolu jira. Ka deeggarsaan cinaa jiru deeggarsaa cinaa jira. Kan dandeenyes du'aa'iidhaan Oromoo guutuu keenyatti du'aa'ii haa goonuuf deeggarsaanis cinaa dhaabbannee hoojuuminis cinaa dhaabbannee ummata walloo lammii teenya ta. Nuuf jecha dhumaa jirtu du'aayii haa goonu bikka jirtanii du'aayii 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 rabbi haa nassaru insha Allah ta'ala nageen nu jiraadhaan isiniin jaa.